Ashama harka fuunee kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota toora YouTube kiyyaa nagaan kabajaa bakka jirtanitti isin haa gahu jechaa har'a mata duree biraatiin dhufee jira. Egaa toora YouTube koo subscribe gochuun dagatinaa jechaa. Mata duree namni har'a qabadhee dhufee wal'aansoo mata duree jedhudha jechuudha. Egaa kunis maal qabate seetanii? Wal'aansoo jechuun wal murkii jechuudha. Waan humnaan guddaa tokko mo'achuudhaaf morkii taasifamu jechuudha. Egaa baroota dheeraa keessatti wantoota baay'eetu ta'e sabni keenya kun biyya kana keessatti akka cunqurfamaa ta'e beekamaadha. Cunqursaa jala ture mo'atee darbuuf immoo wal'aansoowwan hedduu taasiseera. Isuma kananii bifa walalootiin katabe jechuudha. Wal'aansoo jedha jechuudha mata duree walaloo. Jabaa moo'e jabaa ormaa irreen guddaa dhiitaa qomaa abbaa humnaa abbaa hirree abbaa milkii abbaa hiree cooma nyaatu korma qalu daadhiif booka waliin filu nu rakkisnaan nuun wal lollaan gad nu qabee nu qoccollaan nama keenya iraarsinaan nutti galee nu marsinaan lakki jenne furmaata dhabne tokko taanee harka wal qabne wal suphine wal dhufne mari'anne har'a cufne mucaa cimaa humna fardaa tokko taanee aansuuf baddaa nama keenya gubbaa baasuuf yoo nuuf moo'e keenya faarsuuf korma qallee biluu billee nuun deemii nama fillee ni salphisne ni soqolle ni darbanne ni falan itti bune ni jifanne ni doorsisne ni ifanne qophii goonee mala mallee karaa qabsoo ni eegalle warra kunnee wal garsiisaa tooftaa maraa wal barsiisaa yoo xumurree as dachaanu xurree dhabne kara baanu edaa namni keenya of dagate of wallaale namummaa gate amanee jira mootii ormaa waaqarra sodaatan morma imala dheeressee daandii milkii nu dagatee jiran wallaale lakki haala jijjiirree daandii tarsiimoo barnootaa kaane qaruuf komoo osoo lollu osoo qarru osoo barsiisnu osoo barru hadhaan qabsoo nutti cimee humajjisnee dhibbi'umee waliin baanee ila walitti galle kun ni gale ni baay'anne adda babaane tokkoon kaanee kudhan taane osoo dhaabnu osoo diiga osoo teenyu osoo fiiga jaarraa walakkaa nutti wal ajjeesni lubbuun duute fallisaa wal'aansoo miti wal'aansatu fala maaloo waliif galaa maaloo waliin galaa jedhe ilmi sabaa kan deeggaru dhabee rakkinni gabrummaa gara isaatti dabee gaafa tokko taanu silaa ifatti baana gaafa tokko taanu warra jabaa taanu salaqqeen jaalalaa gimii guddaa ta'a guddaan nama keenyaa galma fedhu ga'a wal'aansoon aarsaa gita danuu qorra hamaa keessa kan roobni si dhaanu wal'aansi faladha qorsi sadaandii galaa qoricha abaarsaa furmaata falfalaa bara dheeraa qabsoo guca wareegamaa fala dhabaaf turre kophaa qalamaa akka hayyuu qabu wal dhaga'uun dhibee akka goota qabu hin qabne sabni fala dhabe sabni jabaan silaa gooftaa yartuun darba midhanii gooftaa yoo walooman waliin manatti galan akka saba guddaa yoo waliif malan jaarraa tokko wal'aansoon nu hubee hadhaan qabsoo rakkine nu hubee abbaan gadaa iyyuun sabaa saba kana nuuf dhaqqaba nuuf wal'aanaa falaa dhibdee hiikaati qalaa. Egaa walaloon kun yaadannoo Oromoota Oromoo fi Oromiyaa bilisumsuuf wareeganiif nyaatamu jecha kitaaba koo isa lammaffaa Ilaansoo jedhu keessatti fuula 80 irratti katabameeti kan jiru. Dubbisa Naffeerraa kootii galatoomaa.